Hacaaluu ilma Oromooti malee ilma koo ilma Hundessaa bichaa miti. Ilma Hundessaa bichaa miti. Kanaaf waa'ee Hacaaluutiin leellisuudhaaf eenyuyyuu nu qabuu hin danda'u. Akkuma jiranaal taaddee birruutiin dhaadannu. Gaafa gooti du'u ittiin geerarama. Ittiin dhaadata. Malee bo'aa hin oolamu. Akkuma elemoo qilxuutiin dhaadannu. Akkuma jaarraa abbaa gadaatiin dhaadannu. Akkuma baaroo tumsaatiin dhaadannu. Hacaaluun waan du'u miti. Hacaaluun bu'uura. Bu'uura ta'eera. Akkuma nadhii gammadaatiin dhaadannu. Akkuma laggasaa wagiitiin dhaadannu. Akkuma jeranaal waaqoo guutuutiin dhaadannu. Hacaaluu Hundessaatiin hin dhaadanna. Hundi keenya akka namaatti, akka lammiitti, maqaa Hacee, hojii Hacee, seenaadhaa ol akka jiraatuuf hundi keenya dirqama lammummaa haa baanu. Yooyyaa harka fuunaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun torban torbaniin toora saatalaayitii gadi bilisummaa Facebook, YouTube'iin kan isin bira geessu sagantaa Gingilchaati. Gingilchaan keenya irraa marsaa 72 irra geenye jirra. Sagantaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jiranaaltichi kun qaxaleen keessan Habtaamuu Lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan YouTube chaanaalii keenya subscribe, like, share gochuun hiriyoota keessaniin dabarsuun nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turan afeerraa keenya yeroo hundaati. Na wanne ani jedhuu danda'u maqaa waaqa tokkichaatiin ergaddaa, elmaddaa, raafaddaa, yaafaddaa, jiraataa horaa, nyaataa dulloomaa, gugguruufiin, itti dhufiin, dhukkuba luugoo bulu, farda luugamaan bulu, qullubbii tumuu, mututii tumuu, qalqala maruu, galgala baduu, waaqayyo Oromoo irraa haa qabu. Diin barbadaan gaara labu, booruun laga labu, diinni Oromoo hiddii fardirra ejjate haa ta'u. Kanuman isiniin jedhaa waan ani hin jedhin Waaqayyo akka beekutti ittaa dabalu ittaa guutuu hin jedha. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaa keenya marsaa 72 guyyaa har'aa uddeelladhee dhufetti osoo hin darbin dura torban lamman kana keessa hojii sooshaal miidiyaa keessatti eegallee dhagaa tokkoon simbirroo lama dha'u ijoollee ogummaa qaban ogummaa isaaniitti wal dorgomsiisu akkasumas immoo goota keenyaaf qaaliin keenya wareegamni isaa waggaa tokkoffaan waal ga'eef waggaa tokko guutuu bo'aa turre gaddaa turre kana booda garuu kaayyoonni itti wareegame galmaan ga'u akkasumas goota keenyatti yaadachuudhaafi sagantaan hojjenne ijoollee piikchara harkaan kaasuu danda'an wal dorgomsiisaa turre torban lamman sadan darban kana keessa ijoolleen kun sadarkaan isaanii beekame guyyaa Haceen itti wareegame ittiin yaadachuudhaaf piikcharri isaa babbareeffame haala kanaan kaafame warroota ispoonsara nu godhanii fi warroota ispoonsara godhanii ijoollee kana badhaasaniif kennamuudhaaf qophaa'ee jira. Namoonni ispoonsara nu gootan namoonni ispoonsara gochuudhaan maallaqa keessan nu cinaa dhaabbattan hedduu isin galateeffanna. Maallaqi isin ergitan ijoollee kanaaf badhaasni kennameef jira. Tokkoffaa irratti kan agarru obbo Mul'ataa Galatoo Oromoo shoppiin Saint Paul keessa jiraatu lakkoofsi bilbila isaanii 414-578-43 irran isiniif deebi'a 414-578-43 teessoon isaanii 691 Daallee Street North West Saint Paul Minnesota 551-3 USA dha. Obbo Mulaatu Galatoo hedduu isin galateeffannaa. Sadarkaa tokkoffaa irratti ispoonsara gootanii ijoollee kana waan nu jajjabeessitanii fi galataaf ulfina guddaa qabdu badhaasi keessan piikcharri Hacee kan kana fakkaatu isiniif qophaa'ee jira. Lammaffaa irrattis immoo ijoollee kana ispoonsara gochuudhaan kan haamilee ta'anii fi haadha Ahmed magaalaa Minnesotaa keessaati. Minnesotaan nurkaa furachaa jira waan hundumaa. Haadha Ahmediinis guddaa isin galateeffannaa. Horaa bulaa harmee ulfaadhaa isiniin jenna. Isaanis ijoollee kana keessaa nama tokkoof badhaasa kennanii jiru. Sadaffaa irratti kan argamu magaalaa Finfinnee keessaa odaan elektirooniks bilbila harkaa kompiitara laaptooppii gurguruudhaan beekama. Isaanis ijoollee sadaffaa ba'an kana ispoonsara waan nu godhaniif galataaf ulfina guddaa isiniif qabna. Teessoon isaanii odaa elektirooniksiin Oromiyaa Taawar fuuqii Oromiyaa gubbaa jiru lakkoofsi bilbila isaanii 911
afurtami sadi duwa torba radisif debia duwa sagal kutoko afurtami sadi duwa torba yokis duwa sagal kutorba torba tokoja shan torba heddu isingalate fanna oda electronics hawasni kenya magalafin finne kesajirtan bilbila bitachio barbadan oda electronics ibrada kasinjen akasumas kanen meshale adda adda online biya ala kesa bitachio barbadan ifimo oromia shop ira shopi godasinjenna website insani www.oromiashop.com heddu singalate fanna sadar faratimo australia ra lenchon namne jeramus ijolle kana sponsor anuf godejira namoni lama sadis kamakan sane kada mun barbanne mallakan nucina dabatten heddu isingalate fanna horin kun doctor nafiyadit biyettergame doctor nafiyadimo hori kana fudani ijolle sadarka to ko ammashani tibaan kana badasa kenna nivijiru to ko faratnam nargamu badasni sa bri ethiopia kuma kudashan argate lama faratte kambe bri ethiopia kuma kudala margate sadaffan bri kuma kudan afurif shanimo bri kuma sadisadi laqana sani argatani cd artistikenya kabajama acaalu hundessaas badasi kenna merafi picture san kasani picture babredan kudi doctor nafi adbrage ejira warra sponsor godanif kenna dagato kon simbro lama dofne dagato kon simbro lama simbron inni jalqaba ijolle ogumma kasi qaban kana jajjabe sura inni lama famo guya hace ittin yadachura kun tokko jenne jalqabne male kan tumuramiti waggadufus halu makanan waggasadis halu makanan afurins halu makanan hamma afurinu kesa jirate hamma isabradan nutti astenye guya sahiyadanna yero hunduma guya hace yadanna guya hace ingalatefan arsaninuf kenne galatalanna ate gota kenya jenne ittin adan malif kana gochu nu barbachis malif hace dan adachu nu barbachis hacen gota kenya wantef qerof qarren oromo biya ala biya kesatti argamu guya gota kesani yadachu daf bifa adda addatin t-shirt dadda ufachudan bakka daddatti kanen yadacha turtan hunda kesanif galata guddan isinif qaba hawasni oromo naf jiradda warribiya kesajirtan warribiya alajirtan hundi kesaniyu galata gudda qabdu qerof qarren kenya ulfina gudda qabdu oso wa meka akka afannu qabu barbadani nutigaru dinne gota kesan adajun oso wanti meka afan isin qabu barbadu oso wanti meka mille isin takalu barbadu sana hunduma takalla ke sanciratani afan ke sanirra cirtani waygo take sanigadi batani dadatten waygo take sanigadi batani falmatten waygo take sanigadi batani itti lelli fattani galataf ulfina guddan isinif qaba arsa inninu kaffale lubbu inninu fkenegan oso jireenya bareda jiraachu dandau uto jireenya legjeri jiraachu dandau lubbu tokkitti ijolle sabab bareddurra dabarsenu fkenegan nuti barabaran yadanna hamma isabradan nuti yadanna hamma afura bafan nuti yadanna wagga waggan hiyadan waggad wamiti wayna caalu guyya guyyan hiyadan hoji kenya keesatti yadan demse kenya keesatti yadan diamondi harkarra nufrotan yere alimbra kabajaman diamondi harkarra nufrotan qali kenya harkarra nufrotan way hacaluf gabinjen malif way hacaluf gabinjen betu hacalun kan kenya wante hacalun kan ke wante hacalun kan hunde kenya wante acaalun kan oromotinu njede abbansa obbo undessa bonsa torbandarbe agifada acaaluni ani abbasa tae ananawa mamumale hada satinawa mamumale acaalun saba ilma baldati saba ilma baldati saba ilma oromot acaanul ilma oromot male ilma ko ilma undessa bichemet ilma undessa bichamit hacaalun ilma undessa duwamiti ilma ko duwamiti maqansanan hawama mumale hacaalun kan oromotinu njedabbal abbansa tokkichisa ilma sa qali ilma sa hayyu ilma sa gota dabarse oromo dafken galato manisin njeda urfada kanaf way hacaalu dubban kanaf wayen hacaalu nutidagama kanaf way hacaalu kessakeenya dubanna kanaf mucaanti kombosif kanaf hayolim bouf kanaf dergaggon qarref qerron imimambusani bouf kanaf abban wongela bouf
can have shaken boaf kan kenya wante vechud kan kenya is my kan umfakiyat kan oromo hundumat qabenya oromot kan have waya calu radubban waya calu radu bechufi iyema enyu ranun barbachisu abanda bar senof kenner acalun bbc afan oromo rotakajed ani kana bodde kan oromot yed kan have na dise banko sed durgaru akkan sirban sirbine barbada ture ergam masa gama jede remixi gode bodagaru innisi ilmike keno rev gera de jede hada ko timme guddatu timme sana boda nadi se jede ankan oromo te racalun ankan oromo ti oromo ni moy nyu qaba marata qaba naga qaba wallala qaba hayyu qaba qotebula qaba daldala qaba kristana qaba islam qaba waqifata qaba samantin qamne qaba abawo qaba kafawo qaba bambar badde itmo gaza oromon wan baqi qaba hacaalun kan hundumati kanaf wayen hacaalu nutidaga medubban nemonni tokko tokko akkanuti way hacaalu dubbachu dab isanirra iyema furannu fakkeesu barbadu enyu rayeman furannu way hacaalu wasoudaf way hacaalu dubbachu dab bati batin guyya guyyan wagga waggan adanne ittin dubban gota kenya jennetin adan hacaalu gamato kotti kaun dandesu hacaalu kan naba tokko gochun dandesu hacaalu kan amanti tokko gochun dandesu hacaalu kan ganda tokko gochun dandesu yede hayyuno romo agefad isa gare tokkotti amanti tokkotti siyasa tokkotti isa fute accike sak boxike sagashite sakod sana olida nama ceuda nama dua ce dama jirenya ce dua gamatti ilalu dandau da wante fi namota akasi yero murasa ke set argachus hindende namota akhaqalu namota akhaqalu yero murasa ke set argachu kan hindendenye kan bakkato kotti qabachu hindendenye kan gare to kogochu kan hindendenye kan nanno to kogochu kan hindendenye kan amanti to kogochu kan hindendenye kan oromo hundumati oromo hunduman kan af boaf kan af jarsi boaf kan af jartim boaf kan af kabarra boaf kan af kibarra boaf kan af iyarra boaf kan af giddu gale sarra boaf kan oromo hundumati nidubbanna waayegota hillelifanna waayegota kenya hinnaadanna waayegota kenya warratti qosadi afrushan kudan diddemon sodoma afurtaman maqasa turu isa sura tontane picture guddannu ti ilallu warra isa leelli sa turu ilalla warra isaaf maraacha turu ilalla warra isaaf direenya dabilalla warra isaaf lubbu sa kenne ilalla picture kenya ni guddan isa sana golake sa deemne ilallu nidi kosis ke sa deemne kandan qol ilallu balifne ilalla hawas oromo milyeni meqa isajalatu ilalla jalala guddasana ilalla male gadibune wan fufutu wan harcatun ilallu kanaf way hacaalu dubbachudaf kanaf way hacaalu til lelisudaf enyu yunu qabundandaw akuma jeranal tadde birutin adannu akuma elemo qiltutin adannu akuma jarra bagadatin adannu akuma barotum satin adannu akuma nadigam madatin adannu akuma laggasa wagitin adannu akuma jeranal waqo gututin adannu hacaalu unde satin adanna akuma yebisa addunyatin adannu hacaalu unde satin adanna akuma usuma yomu satin adannu hacaalu unde satin inadanna gota sabati gota ummatati gota qeemiti gota amantimiti gota siyasamiti hacaalun gota ummatati kalesas jallachature harra sinjallanna boru sinjallanna gafa maqasa doobnu seitanni gubattun gubatti gafa maqasa doobnu worriba malebulan irriba malebulu male maqasa kasurra duddubattin debinu yomi yutin adanna dalotattis dabarsinilanna dalotattis nihimna way hacaalu dubbachuda iyama enyu ramfuran hacaalun nuf gota abansa dashi oromo dafkenni oromo ke samarata jir oromo ke sanagajir oromo ke sakafa ojir oromo ke saaba ojir oromo ke sabilciginna jir oromo ke sawan meqato jir beka jir waldala jir hayu jir kanafi way hacaalu kundum tunun radu bachu mirga qaba kos hacaalun qali ilma oromoti hacaalu lubbu sada barse kan kenne oromof hacaalun jirenya sada barse kan kenne oromof hacaalu ni jolle qaqqali babbareddu sadirra galgalato kotti gadibe bakketti kanafevi why oromotif why politika ganda keesatif miti why gandatif miti why siyasatif miti
Hacaaluun waa'ee Oromootiif wareegame. Hacaaluun waa'ee Oromootiif wareegame. Hacaaluun lubbuu sanaaf kaffale. Hacaaluun lubbuu isaa siif kaffale. Hacaaluun lubbuu isaa hunda keenyaaf kaffale. Kanaaf waa'ee Hacaaluu dubbanna. Kanaaf waa'ee Hacaaluutiin dhaadanna. Hacaaluun Hacaaluudha. Hacaaluun akka maqaa isaatiiti. Hacaaluun qabsoo keenya. Hacaaluun kaayyoo keenya. Hacaaluu keessatti kaayyoo Oromoo ilaalla. Hacaaluu keessatti afaan Oromoo ilaalla. Hacaaluu keessatti aadaa Oromoo ilaalla. Hacaaluu keessatti kaayyoof wareegamuu ilaalla. Jireenya luxurii jiraachuu osoo danda'u, jireenya bareedaa jiraachuu osoo danda'u, mana viillaa maal fakkaatu keessa jiraachuu osoo danda'u, karaa gubbaa irratti dhiigisaa dhangala'e. Because of Oromoo. Oromoof jecha. Oromoof jecha. Osoo gandaaf ta'een ajjeefamu. Osoo amantiif ta'een ajjeefamu. Otoo siyaasaaf ta'een ajjeefamu. Waardiyaa godhuuf turan. Akka Oromootti garuu waardiyaa waan dhabeef. Akka Oromootti garuu nama isa eegu waan dhabeef. Dhiigni isaa karaatti lola'e. Dhiigni isaa dhiiga qulqulluuti. Dhiiga isaa irratti bilisummaa daraara. Dhiiga Hacaaluu irratti aadaa Oromootu daraara. Bilisummaan ni kaleessa uummata isaatiif hawwaa ture. Guddina artii Oromoon ni kaleessa uummata isaatiif hawwaa ture. Kanaaf Hacaaluu ni jiraachifna ittiin leellisne. Kaayyoo isaa immoo galmaan geenye. Faawundeeshinii maqaa isaatiin ijaarame kan ni galma ga'uun cinaa dhaabbanne. Yeroo yerootti maqaa isaa kaafanne. Yeroo nuti maqaa isaa kaafnutti hin gubatu isaan. Hirriba malee bulan isaan. Nuti garuu kaasu irraa dudduubatti hin deebinu. Nu dhaabuu hin dandeessu. Nu dhaabuu hin dandeessu. Daldaltoota nuun jechuu dandeessa. Maqaa barbaadde nu moggaasuu dandeessa. Waan barbaadde nuun jechuu dandeessa. Nuti garuu waa'ee Hacaaluu kaasuudhaaf iyyama kee hin barbaadu. Kan koo Hacaaluun. Kan hunda keenyaa Hacaaluun. Kan Oromoo Hacaaluun. Kan kibbaa Hacaaluun. Kan kaabaa Hacaaluun. Kan ba'aa Hacaaluun. Kan dhiyaa Hacaaluun. Kan giddu galeessaati Hacaaluun. Kanaaf waa'ee Hacaaluu irraa dubbanna. Kanaaf waa'ee Hacaaluutiin dhaadanna. Kanaaf waa'een Hacaaluu nu dhiba. Kanaaf waa'ee Hacaaluu nu guba. Kanaaf waa'een Hacaaluu nutti dhagaama. Kanaaf waa'ee Hacaaluu firriba malee bulla. Ati gubadhu malee nuti baqaasa kaasuu irraan deemna. Ati maraadhu. Qullaa buustee maraatta malee maqaasa kaasuu irraan deemna gaa nuti. Waan barbaadde nuuf moggaasi. Daldaltuu yuutuubii nuun jedhi. Daldaltuu maalii nuun jedhi. Warra maalii nuun jedhi. Maqaasa kaasuu irraa dudduubatti namnu. Kaleessas kaasaa turre. Har'as ni kaafna. Boris ni kaafna. Gaafa inni lubbuun jirus dhaadachaa turre. Har'as ittiin dhaadanna. Boris hin dhaadanna ittiin. Kanaaf waa'ee Hacaaluu irraa dubbachuuf iyyama eenyuu nuun barbaachisu. Iyyama eenyuu nuun barbaachisu. Kan keenya. Qaalluu keenya. Akka nuti waa'ee Hacaaluu hin dubbanneef. Warra afaan nu qabuu barbaadantu jira. Warra akka nuti hin dubbanne nu gochuu barbaadantu jira. Mataa keessa gannuudhaan akka cilalluun gaafa deemuu kaatee mataatti buutu meeshaa seetti galti. Akka soora nu gochuu barbaadantu jira. Akka nuti waa'ee Hacaaluu irraa hin dubbanne. Waan adda addaa fidanii walitti xaxanii haasa'anii waan sooshaal miidiyaa keessa jiranu waan sooshaal miidiyaa keessatti namaan jiran arraba sooshaal miidiyaa wajjin walitti hidhuu barbaadu goota hamma na ga'u kana. Waan sooshaal miidiyaa keessa maraatuun guute warroonni Hacaaluu yeroo inni lubbuun jirutti Hacaaluu qeeqaa tureef Hacaaluu arrabsaa ture namoota qubaan lakkaa'amneedha. Namoota yoo baay'ate 50 dabarreedha. Nama kanaan wal fakkeessuu barbaadda. Nama kanaan wal qixxeessuu barbaadda. Sooshaal miidiyaa maraataadhaaf nagaan kan keessa guute namni istireesii qabuuf namni istireesii hin qabne kan keessa guute kanaanitu goota hamma na ga'u kana madaaluu barbaada. Dhiyeengadda akka jettanii miti maal? Dhiyeengadda maaloo hin jenneeni maal? Jedhanii maaliif warra jaallatan maqaan kaastan? Maaliif warra isaaf du'e maqaan kaastan? Maaliif warra isaaf bo'e maqaan kaastan? Maaliif warrumma waan xixiqqoo namatti darbatu kashalabbee nama rabsatu madaaluu barbaaddu? Waayi! Kan Hacaaluudhaaf lubbuu kennu jiram. Sana maaliin dhaadanne? Kan Hacaaluudhaaf halkanii guyyaa bo'u jiram. Kan waa'ee Hacaaluutiif maraatetu jiram. Kan waa'ee Hacaaluutiif jireenya dhabee jiram. Maaliif sana hin dubbanne? Maaf kashalabbee feesbuukii keessaa nama rabsitu madaalta nama 10 nama 50 nama hin guudneef kan isa jaallatoo miliyoonii jira. Kanaaf mataa keessa gannama dha'u barbaadu. Gaafatu waa'ee isaa dubbattu daldaltoota yuutuubii, daldaltoota maalii, daldalaa yuutuubii isa ta'u, maraataa isa ta'u waa'ee Hacaaluu dubbachuu irraa dudduubatti hin deebi'u. Never! Kan kooti waa'ee Hacaaluu. Sababii nuti Hacaaluu itti jaallannuufi kanaafi. Hacaaluu Hundessaa jechaan maqaan isaayyuu hin dubbata. Maqaadhumti Hacaaluu Hundessaa jedhu kuni dhaamsa isinitti dhaamaa jira. Hacaaluu Hundessaa isiniin jedhaa jira. Hundessi ture
Now, Hacaaluun waan du'u miti. Hacaaluun bu'uura. Bu'uura ta'eera. Bu'uura nuuf ta'eera Hacaaluun. Fooniin nu biraa dhabamsiistan. Garuu yeroo yerootti, yeroo nuti maqaa isaa kaafnu, yeroo piktura isaa kaawwannu kana agartan jireenyi keessan hirriba malee akkas hin bultan isin godha. Jireenyi keessan hin burjaaja. Dhiiga qulqulluu dhangalaastan. Dhiiga qulqulluu lolaastan. Dhiiga qulqulluu xuuxan. Nuuf garuu Hacaaluun bara baraan jiraata. Jireenya keenya keessa jiraata. Hojii keenya keessa jiraata. Hacaaluun nuuf bu'uura. Hacaaluu bara baraan yaadanna. Hin yaadanna. Ittiin dhaadanna. Hin leellifanna. Yeroo kana gaa isin immoo hin gubattu. Warri dhiiga isaa dhangalaastan. Warri jiraatti isa nyaattan. Fooniin nu biraa fuutan malee bara baraan nu wajjin jiraata. Bara baraan nu wajjin jiraata. Hojiinsa bara baraan hawaasa keenyaa wajjin jiraata. Bara baraan jiraata. Bara baraan yaadatama. Waa'een tokkummaa Oromoo gaafa kaa'u waa'ee Hacaaluu yaadatama. Waa'een tokkummaa Oromoo gaafa dubbatamu hojii Hacaaluu yaadatama. Waa'een qabsoo Oromoo gaafa dubbatamu hojii Hacaaluu yaadatama. Bara baraan jiraata Hacaaluun. Bara baraan laphee uummata Oromoo keessa jiraata. Har'a duwwaa miti darbee jiraata Hacaaluun bara baraan. Bara baraan yeroo Hacaaluun jiraatu garuu isin gubachaa jiraattu. Jireenya dhabaa jiraattu. Har'a waan hafuura baafatteen sitti fakkaata. Hirriba malee bultu. Dhiigni isaa hirriba malee isin bulcha. Qabsoo Oromoo keessatti bara baraan yaadanna. Hin yaadanna. Hamma biyya lafaa kanarra jirrutti hin yaadanna. Dhalootatti dabarsina. Qeerrootti dabarsina. Qarreetti dabarsina. Bara baraan yaadachaa hafna. Isin immoo bara baraan gubachaa haftu. Warri dhiigicha dhangalaastan. Egaa hundi keenya akka namaatti, akka lammiitti maqaa Hacee, hojii Hacee seenaadhaa ol akka jiraatuuf hundi keenya dirqama lammummaa haa baanu. Hedduu galatoomii faantu. Ulfaadhu. Maqaan Hacee seenaan ol akka jiraatuuf tokkoon tokkoon keenya dirqama lammummaan baana. Haceen goota keenya, hayyuu keenya, qaroo keenya bara baraan yaadanna. Hojii keenya keessatti hin mul'ata. Isa waggaa eennee kabajnu duwwaa miti. Guyyaa guyyaan torbaniin baatiin hojii keenya keessatti jireenya keenya keessatti maqaa Hacee kaasuudhaan piktura isaa kaawwannee eenyummaansa dhalootatti akka darbuuf irratti hojjenna. Kana dirqama lammummaa nan ba'a gama kiyyaan. Seenaa Hacee, hojiin Hacee, kaayyoon Hacee akka galma ga'uuf warri albeema Hacee sadaffaa irratti hojii gurguddaa hojjettan. Muuziqaa taphachuudhaan, miksii gochuudhaan sagantaa sana fakkaatu qindeessitanii hojii kana irratti dadhabbii guddaa keessa dabartan. Tokkoon tokkoon keessa maqaa isin galateeffadhee nama keessa hambisee akka hin komatamnee fi hunda keessaniif galata guddaan isiniif qaba. Maatiin Hacee, obbolaan Hacee, haati warra Hacee, abbaan Hacee, harmeen Hacee hunda keessan galata guddaa qabdu. Haceen dhuguma kan hunda keenyaati. Hammam akkatti madoofne beenna. Hammam akkatti rakkanne beenna. Hammam keessi keenya akkatti madaa'e beenna. Hammam akkatti camne beenna. Isinii wajjin jirra. Jabaadhaan jira. Hawaasa Oromoo biyya alaaf biyya keessa jirtaniif immoo guyyaa albeemni Hacee itti eebbifame faawundeeshinii haaraatu baname. Faawundeeshiniin maqaa artista Hacaaluu Hundessaatiin. Kaayyoof mul'atni Hacaaluun waggaa hedduudhaaf hojjechuudhaaf saganteeffataa ture. Haadha warraa, abbaa, obboleessa, haadha isaa caalaa namni beeku hin jiru. Kaayyoon Hacee kana faawundeeshinii kana. Faawundeeshiniin kun akka inni hundeedhaan dhaabbatutti, akka inni hojii jalqabutti, kana booda waa'ee Hacaaluu boo'u otoo hin taane kaayyoo Hacaaluu galmaan ga'uudhaaf faawundeeshinii kana cinaa akka dhaabbannu, faawundeeshinii kana akka jajjabeessinu, faawundeeshinii kana waan qabdaniin, horii dandeessaniin, humna dandeessaniin maatii kana cinaa akka dhaabbattanii waamicha isiniif godha. Yeroo gabaabduu gidduutti bakka akkaawuntiin baname horiin keessatti galuu jalqaba. Yeroo sana isin beeksisna adaraa Oromo. Tiishartii isaa duwwaa uffachuun nun ga'u. Boo'uu duwwaan nun ga'u. Hidhii xuxuu duwwaan nun ga'u. Mul'ata Hacee galmaan ga'uudha. Kaayyoo Hacee galmaan ga'uudha. Ijoollee Hacee kunuunfachuudha. Kanarratti biyya alaa biyya keessa warra jirtan akka irratti hirmaattan. Asumarraan dhaamsa isiniif dhaama. Gaafa gootiddu ittiin geerarama.
ittin aadata male bo ahinolam waggaato ko guutu bo ajira waggaato ko guutu amle nu caba ajira kayon dinas isakana ture goota yo ajjesa qaro yo jamsan mona milen cabe mana tigale jede kana initaasi sevitu galmanga afijira kana amboda akata ittin kayo of karorasa galmangen ittin adan sida saul kavne mitibiye kanat adunyat mulifnu tokotu harra foundation igadamni mana kana bana kanafis foundation in kun foundationi artist Hacaalu Hundessaa jedama mullati foundationi kana malida arti tifayedamun hojitu la oltuma nanno oromia Ethiopia kesat hojjechun dursani argamuda heddu galatoma doctor ega hasan amadege fattankuni guya wagata kofa waregama artist Hacaalu Hundessaa kasumas guya eba albema sa sadaffaratti hasa hasa meda kana boda why artist Hacaalu Hundessaa gaddine bonye maranne wan finu to konjuru wante kana boda gochu dande nyo jirate mulata Hacaalu galmangawda kayyo Hacaalu galmangawda mulata Hacaalu mati Hacaalu obbola Hacaalu hada Hacaalu harme Hacaalu hada worra Hacaalu ijolle Hacaalu namne be konjuru mulanni Hacaalu wogame qaf ofirka qabu foundationi kana foundationin kun akkanni hiddan jabatu akkanni cimeda abatu hawasni kenya biya ala biya kesejirtan akka irratti hirmatan asumarran wamiche gudda isinebgon bonye gaddine maranne kana boda garu gota fin bonye gotan hinadanna gota kenya hiyadanna kayyo satifi mudatata inni irratti worega megaru akkanni galmagau tokonto konkenya wandandenyen mati kana cinada abachu qamna foundationi ijarame kun akkanni galmagau irratto jechu qamna t-shirti ufachun garida hirira baun garida waisati lelisun garida garu inni guddan hoji guddan nu egatu foundationin kun akkanni hunden abatu irratto jechura foundationin kun akkanni hoji jalqabu irratto jechura yero kana Hacaalu jirachim nejen yero kana Hacaalu lelifan nejen wandan denyen cinada abachu wandan desenin cinada abachu mati kana cinada abanne foundationin kun akkanni hunden jabatu akkanni hunden abatu akkanni dabate hiddala fake sagade fagefatu irratto jechu qamna wandan desenin cinada abadda sininjen waye Hacaalu gaddiner waye Hacaalu bonyer waye Hacaalu maraner kana qoromon biya ala biya kesejirtan yero gababdo giddotti matin Hacaalu warri foundationi kana witine kuni baka county banani ingallakisu jeden abdi gudda qaba karadan denyen foundationin kun akkanni jabatu humna kesenin mallaqa kesenin akkacina dabbatten asumarranin wamiche isini gochu barbade dawoto tabda gebeto take nya Gingilchaa kenya marsator batami la mafagu yarrasini qabadde dofe wan nu dawottani feddu galatoma ergam kun yo isintole iryota kesenin dabarsunin ramfatina YouTube channel ikin subscribe like share gochu nu cinada abadda sininya